Oromiyaa bal'oo biyyaa yoo fiigoota sirna dimokiraasii addunyaaf gumaacha ittiin bule gammada. Sirna ittiin turte faffacaasanii adda akka waliin dirmanneen qoodan adda addaan. Heera sirna gada'a kan namaaf sa'a ta'u hammatee moggaase uume saba guddaa damee kushoromoo abbaa tolaaf dadaa. Aanaatu siif beekan wallaalan bakka nu bu'oon dimokiraasii dhaaraata faranjoon lixaa bakkeedhaa lallabduu maqaan nutti fuutee biyyaan nuun gurtuu biyyaan nuun gurtuu biyyaan nuun gurtuu. Haattuu fi faradduun afaan damma dibee ololaan loltuudhaan sahaanii darbanii warri keenya kan duraa jeneraal waaqoo guutu taddasaa birruutiif elemoo giltuudha. Dhaarri dhugaa dhaalee somni falaqqise akkamii walii galaree sabni gabrummaan dhamaase. Ciinii naannee irra cimmuutu hin qabne da'umsa guyyuu sabni Oromoo lubbuun baduun maali bu'aan isaa. Gaafatti guyyaa xirroo gaafa deengaddaa atuu gaafa mijattu atuu guyyaan gaafattu jechi gaafa xirroo waan irraa laallatan qaba. Isa dhufaa darbaa mukti Itoophiyaa maaf itti mul'anne madaan saba kiyya dhugumaa miidhamee beeka sabni kiyya kanaaf qabsaa'uudha bal'isaa ammuma kanaaf qabsaa'uudha bal'isaa ammuma kanaaf furmaanni siin abbaa injifata kilaashii tokkichaa torba jiirata haruutu dhiiga jigee lafti Oromiyaa isa tuubi gilee qabsoo galmaan gaya. Maaltu adda baasee godhe kutaa 11 maqaa lafaa malee Arsii Gujii Booranaa Wallagga Shawaa Harargee Walloo fi Karrayyuu nuti hunduu tokko. Addaan nu ciccire akka isaaf tolutti kaleessa kana diddaaf ummanni Oromoo jaarsa dargaggeessa xiqqaafi guddaan lubbuu aarsaa godhee buqqise gabrummaa hiddaan. Gootaan kaleessa bahee lubbuu aarsaa godhee kan gaafa shinniilee Somaaleen qaqqalee kutaadhaaf amantii himanne tokkolleen. Beektonni beekumsa allammii isaa furu mana hidhaa keessaa tartiif hin jiran qaama isaa jiru. Kaanis bakkatti hafee kophaa jooru haalatti jiru kanaan tokkummaan Oromoo meekkamiin ajaarru. Beekan beekumsa sa'an wallaala hammaate wal tuffachuu dhiisee uummata amansiifate qalbiin hawaasatu bakka dhibba taate. Inni kaan kursirraa bilisoomne jedhaa inni kaan manidhaa keessa hin dhageenye jedhaa kaanis bosonaa qawweedhaan walaadhaa uummanni isin bilisoomsuuf baatan kophaa Oromoo qofa moo kan addunyaa cufa. Maaliif tokkummaa diddanii labsitanii jibba garaagarummaan qabdan anaaf hundi keessan ija bitaa mirga. Baara bultee dhabdee Oromoo wal gantee gootonni Oromoo. Tokkummaa lallabdee warra si koomandoo kanan caftu lamaa dhumbannaa fiiduu baha Oromiyaa. Yaayaa odaa bultum heera uumaa nagayaa achitti lallaban hayyoonni tokkummaa. Bashiir diinaa nuti hagooge hurrii dhumbirii ol fuudhee dhuggarsiste hulee leenca baddaa baalee dhaagatiin biyya raasee si dhaadhuftee gartee lammii rakkoon biyya yaasee tokkicha ilma sabaa leenca ilma cirrii si dubbisuu fedhaa akkamiin dhuftaree.